Nageenya waaqasinii baay'atu buleeyyantu jaalatamtoota kabajamtoota tiiktookii kanarratti marti keessanuu baga nagaa sa'aatii kana keessan har'a tiiktookii kanarra iyyumaa filu isinillee iyyaate iyya waliin gaa waliin dabarsaa dhugaa akka nama tokko biran ta'e akka hunda ijoollee haraba jirtu bira Itoophiyaa kan ta'e madadaa akka bira ga'uufan isinitti himuu dhufeera. Takkittiin jecha dhageessanii biratti hambistanii isin mata goddaama dhugaa isiniin jedha. Ani aaree akkatan dhufeerra oduu argitanii takka takkaan silaa mana sisseenee isinitti maalaan godhare sila ammas akkuma waan mana sisseenee isinillee kan argite sun mana abbaa tokko biraan gahe mana kee biratti argite akkasiin jedhu dhugaa isin jedha abbaan argite sun biratti akka hambiste inni maalidha honaan jetta maaliif taarguu qoon maaliif of nyaachuuf maaliif ofii assaabu dinnaa maaliif ofii yaaduu dinna maaloo jettan har'a garuu gazzabni keenya achitti ba'usinillee mangistii filee dirjiitii ta'uu dirjiititti illee garuu mangistiin immoo akkasitti nuunuu yaadaan jiru har'a garuu har'a min hiiqa hamma hoodaa ergine achitti gazzaba hamma kanaa kaffala gazzaba hamma kana jenne hoggaanuu gaafatan har'a garuu baay'ee tokko nama dhukkubaa han asittiin kaffalu akkasii biyya gandaa mana manatti geessanii dhugaa waaqa asitti kaffalan sanii achittiin kaffalan keenya immoo mangistiin akkasiin godhu haa ta'u tamasgeen immoo homaayyuu mootii fayyaa taanit arganne ginimmoo baay'ee tokko nutti dhaga'ama achitti dhaqnee achitti tangalaatta'amnur kan achitti abasaa keenya arginur kan namni nu wajjin deema achitti alatti abasaa nu wajjin argur nu har'a maaliif ofii yaaduu dinna carqina si fuunee gallube biyyatti nurraa hun tolu dhugaa waaqa ani gizee baay'een barreen gaddaatillee wanta argoo kanaa nan dubbadha jedhee tanan ittuma dhiise ofseetumatti dhiise amma immoo lammata dhaga'ee lammata natti deeme barreen gaddaa ofii kiyyaaf hin dhaqe ofii kiyyaa dhaqee tanan qanii sadiitti fudhadhee gale qanii sadiitti sanuu achi bakka eenyu nama jalaa kan hin dubbanne kana sanuu maaliif har'a asitti hangazafa keessaniin bitta lammata akka taargoon goone obboleettiin dhagaa jirtu obboleessi dhagaa jirtu kun dhugaa siin jedhe yoo ija keetiin argite amanta jechin nama siin jedhu kun wayin asitti sisseenu ishi kanaafuu ani garuu sitti namaa dhagayitu bira darbi yaada keeti maaltu na dhibee muti ani sitti ofittis nanima sin bichaatti muti dhugaa ofittis nanima har'aan asiif fuunee galli kun salphaa jennuun jedhu irra biyya keessaa dhugaa ana jedhanii beeku dhugaa gazzabuma kiyyaan bitee addisuma bitee salphaa jedha maalidha an uffadhee narraa toluu didennaa qaanessi biyya keenya jira kafanni gaarii kafanni mirxi hiqaasaanan biyya keenya guutu kinuu asii achi gala kan Itoophiyaa immoo as dhufa maaliif obboleeyyantu adaraa keenya maaliif kiiloon 47 sunuu nu geecha kiiloo 20 keenya quunni kiiloo 7 warkatti qaban innuu baqii tokko dhugaa sinin jedhe gazzabni keenya har'a immoo asitti hixifii kaffallu kun biyyatti immoo kana caalaa nuu bita dhugaa sinin jedhe kan ile jarri sinitti kennillee waan takka akka fudhan bareeda intala abalooti fankenna ilma obboleessa kiyyaati fankenna intala obboleettii tiyyaati fankenna itti akka ofitti fuune salphaa jee isaan gatanillee dhugaa sin jedhaan ofittillee nanima isin bichaa mooti'an akka takkittiin teessan immoo biratti nama hunda biran ijoollee haraba jirtu hunda biraan dhugaa baxaxaati waliin gaan akkasin biran teenya dhugaa waaqan እንዳታስቀሩ እንዲ ቤትስ ብቻ ሁሉም ቦታ አድርሰህ ይሄንን ቪዲዮ እሺ ዝም አትበሉ በጌታ እውነቴን ተናደድኩኝ እንዴት እንደተናደድኩኝ ነው የማውቀው ይሄ እንዴት እንደሆነች ዛሬ ለምንድን ነው እንደዚህ የሚሆነው ለምንድን ነው ራሳችንን የምንጎዳ ለምን ራሳችን እየጎዳን ነው እንጂ እየጠቀምን አይደለም እውነቴ ነው ራሳችን እየጎዳን እንጂ እየጠቀምን አይደለም ታርጎ ብለን ምንም ጥቅም የለም ጎዳት ብቻ ነው እንጂ እውነት እዛ ሲደርስ ጨርቁን ምንም ጥቅም የለም ለዚህ ኢትዮጵያ ገብተን እንገዛለን ሁሉም እዛ ሞልታል ኢትዮጵያ ውስጥ ሞልታ የተሃጣ ነገር የለም ሁሉም ሞልታል እቃ ልብስ ሆነ እቃ ሆነ ሁሉም ነገር ማሽን ከሆነ achitti bitu wayya obboleeyyanto kanaafu akka takkittiin teessin biratti namni obboleeyyanti ya biraan naagaa jaallatamtoota kabajamtoota Itoophiyaa kan humna ofiin qusanne isaan biraan naagaa biyyatti galanii haa bitan oduu Itoophiyaan gay shaanxaa ofii bichaa bitatanii achitti ilaal gizzibaar asitti gubnu kan asitti ittiin ergan deebisitti achitti akkas sanbiratti kan makiinaa feenu akkas maal obboleeyyantoo maaliif godda'amna daraa keessan kanaafu
hadaraa isiniin jedhe kinu dhuguman hadaraman isiniin jedha akka biran teejjimne aalamni kun Itoophiyaa hin ta'e madadaan akka dhagahu kan biyya harabaa jiru madadaan akkas isiniin jechuun jaaladha nagaanaa ta'a ofitti illee nan himee isin bichaatte mootiin nagaan waaqaa isin haa baay'atu shaanxaa keessanitti naqadhaadha kan isinirraa hafe yaa yegiddi gazzaba keessaniin kan bittanan ta'e sanuu gazzaba keessaniin bittanoo ta'e kiiloo 20 illee yoo taate asitti itti kaffallee injira kan gazzaba kaffalanii ergatan dhugaa isa wayi qurxiyan asii kaffallee achitti kan taqabbalata sawway asitti gazzaba kaffalanii fudhachuu sawway dhugaa akkasii malee taargoo ergina kanaa jenne akka mataan keenya nu dhukkubne ga'ee moo ga'uu baate ingaayyee giddiitti ningaa qanii ga'ee garuu achoo ga'ee gazzabni hamma kanaa kan jedhame baay'ee dhugaa isiniin jedha akkas isiniin jechuun jaaladha obboleeyyan ta'e warri taargoo hojjettanillee warri taargoo ergatanillee dhiifamaa hojjene isinillee asuma keessa jirtu hin dhaggeeffattu tiiktookii kana simbirroon mukarraatu hin dhageechi nama dhiisitti dhugaa simbirroon mukarraatu hin dhageechi kanaafuu immoo hin godda'amne kanaafin akkasitti dubbadhe kaa'ee dee isin dhugaadha isiniifis hojii keessanii isaanis maaliin bulu maaliin bultu hojii hidhamartuu garuu immoo kan asii erganii rakkoon qabu mini nama humagaa yoo achi ga'e immoo achitti akka malee gazzaba namarraa gumuddanii fudhatan akka malee mataa nama dhukkubaa san biratti achitti kaffalanii immoo oduu makiinaan natsaa ta'etti kikkiliidha makiinaan achitti kinnoo taaskiin achi keessaa nama baasu bichaan 30,000 40,000 50,000 60,000 ishii maal taana reenu ishii mee maal taana natti mamee wanna taanu kana rakkanne beenu dee maali gizeen illee waddadu akkasii mooti kanaafan dubbadhe dhiifama isiniin warri asirra hojjettanis ishii nagaanaa ta'a isiniin jaaladha isiniin kabajaa kanas nittuun dhufe obboleeyyan ta'u akka biran dabarre warri argita biraan gaa'esh